Hanga nama kiyyaa, akkam jirtan isin? Fayyuma qabdanii xiqqaa guddaan keessan? Yaaboo dubbadhaa kamee, maaliif callistan? Beekaati ustammoo amalaa fi qabdan. Waa'ee dhufeef barsiisaa beeytanii, akkanatti nustan qaaxaa asaastanii. Ammica yoo xiqqoo laaltanii gastanii, gaafii takkaan qaba, naaf ni deebistanii? Jaalala dhugaadhaa takkaa agartanii, takkaatu nagarriisamaaf hajubdani. Waan isinii maamii as na caqasa, jaaladhee hin beeku jaalatamuu malee. Warreen na jaalatan takkaa itti namille, jaalalti dhugaadhaa waaqa jirtu seen eeggu koflaatabaa tokko hin yaadin kan lubbuu dubbatu sitti qoosuu malee, tanumaa sanatti umriin tuulfaati. Booji'amee bareeda dhugaa, if narkachiisii tajaajila dhugaa. Booji'amee bareeda dhugaa, if narkachiisii tajaajila dhugaa. Jaalala tantee maayilaa ibsu, niitii isa ji'us yaadni dandeessu, osoo si tahee waa sitti nobsu, osoo si tahee waa sitti nobsu. Gaaf tokko ganama hirribumaa ka'een ajaja harmeedhaa guutuudhaa qophaa'ee baajaaji yaabbadheetiin hospitaala geesse. Ani fayyaan qabaa namaatu haa ta'e, hospitaala sanuu hawwaa takkaa hin leen mooraa ol seeneetiin lallaalutti seen. Nam tokko hin beeku, mooraan naaf haare'a, karaan goru hin beeku jechiin naa marmara. Laaboraatoorii jira xarafa karaarra, dhaqeetiin dhaabbadhe fuuluma san dura. Kursii takkaa jira, guddinni waan biraa, dhaqeetiin gattaa'e kursuma namaarra. Yaalamtootni hedduun nama gaddisiifti. Dhiiraa fi dhalaanis ciistee alaan alti. Lubbuun achii deemiif irraa gali jetti. Osootiin lallaaluu yaalamtoota achii, ijji toorra buute daguu halaalatti, to'onneen dawattee naan sudaan hollattee, garaan koos rifatee ijji too boochitee, ijji too inumaa lafa laalu jette, harkis nin qabadha jechuun na gaafate, dameen qaama kiyyaa hunduu na waywaate. Jaalalti balaa meelaan jedhini, naa ibsi fedhii tantee jalliftee na yaachisini. Gaachana kiyya ansi wal dhabnaa, yommuu argatu fayyaa. Gaachana kiyya ansi wal dhabnaa, yommuu argatu fayyaa. Sammuun tooyaa lubbuu mee taa'i naan jette, kan duriitii mitiisaa har'a akkam taate? Eenyus isa kaalee lafa si darbate? Mataan koo deebisee ofiin of gaafate. Samaaluma taatee, maaltu si harkate? Daqiiquma takka maraachuudhaa kaate, wayyaa nafseetii yamee maaluma taate? Ilmuma namaatiif huccuu darbuu kaate, walleenni tuqamtee maleeykaadha seete. Dhaga'i sammuu too, ajaa'iba tuni kun, gurbaan namaami maleekuma sani, maleekaa fakkiidhaa maaltu irraa makan? Halaalaa na hoose kasaa bareennini, dhaabaaf deemisa isaa waliin gaafatan, funyaansaa qalamaa, ejjisaa darani burtukaana bilchoo, fakkiin mallaasanii bar waa asin jiru silaa du'eeni, narra qaluu baattan hin jiraadhu ani. Ani du'uun horkeetoo jiruun isaani suutoo, yaa lubbuutu natti hin jarjarin jetteen na gorsatte bartiyya nafseen. Obseetiin eeggadde hanga as ga'anii, kophaasatii miti, nam lama isaan. Uffata adiidha ofirraa qabanii, dhufeetiin alaale ija isaa namaani. Anafuu wallaalle, inni na laallaan dhufeeti gattaa'e kursii na cinaan. "Aaddee too, maal taate? Maaltu si harkate?" je'een na gaafate inni na arifatee. Imimmaan gayyaa human laallee xiyyaaraan harkaan ataawwatee. "Eessaa si dhukkuba?" je'een na gaafate ogeessa fayyaati. "Onneen na dhukkubaan" je'een inumaatu irra hirkadheeti. Ogeessa qofaami bar, hayyuu namaati. Ijarraa na beeke waa'ee nan ta'e. Yeroof na seeqeetiif itti na qabeeti. Haasa'uu jalqabne waan nutti fakkaate. Waa'ee jiruu tiyyaa keessa na gaafate. Oromummaa keenya eega wal qoranne, waa'ee aadaa keenyaa xiqqoo walii himnee, aadaa boonsaa qabnu wal yaadachiifannee, eega waa hundaafuu sirriitti hubanne, akka wal agarru beellama kaayyannee. Isaa lamaan hin mallaasoo dhungatee garaa koo fayyisee ka'ee firraa kute. Halkan san guututti hojjetoo yoom raftee? Inuu san qofaa mi'ammaa itti fuftee guyyaan isaa harkee san irraa eegaltee hirriibaa na kaastee ala na teessiste. Jaalalti dhugaadhaa kunoo natti dhufte. Hirribni nu wayyaa nyaata na dhorkite. Maraatuma malee tun jaalalaa miti. Eenyuttiin himadhaanaa of godheeti. Halkanii fi guyyaa osumaan boo'uuti. Kunoo yaa boo dhufe guyyaan beellamaati. Inni ni dubbata akka fedhiisaatti ani nuu daranii caalatti hin ibsaati. Tan harkaana qabdi isaas harkaa qabdi hoggaa natti himu dubbii wal fakkaatti. Waan na jaalatuumi barboonaa namaati. Ogeessa fayyaadhaa hayyuu Oromooti. Leenca ilma mootii dargaggoo biyyaati. Hoogganaa miidhagaa boonaa machaaraati. Soba ittiin beeku bareega dhugaati. Garuu abdii dhabdeef lubbuun na waywaasti. Doonii jaalalaa walakkaa bu'ee roora'ee garaan si jala boohee nin fayya osoo inni qo'atee sirkannaan fedhiin galma na ga'ee. Dhugaan si jaalataa jetteeti hiraatti. Akka soban jenne soba ittiin beekuuti. Lubbuun tootuun immoo inuu sabaasaati. Wanni itti boontuuf garii dargaggootti tana quba qabdii funyaan dhaabdee deemti. Achirraa eegalte jaalalti dhugaatti harka wal qabannee waliin tarkaanfannee kanneen armaan gadii walitti himanne. Hidhii jirtu biraa mallaan dhungatanii dhugaa jirtu biraa soban dubbatanii mi'as na milladhu maaliin si fakkaadha bar silaanaaf beeyte an siif hin maraadha tanaafin qalbiidhaan si bira baqadha an akkanaan jaa ati hokkom jetta. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Tiruufoonii miti dhiigaatu itite tun jaalalaa miti onneetu na cite. Hawwiin koo si harkee si wajjin gammadu abjuudhaan si harkee kan itti gammadu sumaaniin miidhame wayani yaa badu dhugumaan si himaa si malee hin barbaadu. Bareedduu tooboontuu loosha kami gira si maleeniin du'aa yaa nadhii walala ansumaan jaaladha yaa boona arifadhu yaa jaalallee tiyya anuma abdadhu atilleen dhugumaan qalbiin na jaaladhu ana malee laaluu ofirraa dagadhu onnee qulqulluudhaan anuma jaaladhu an si maleen qabu hogguu na yaadadhu yaada koo xumuree qabaattu himadhu. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Fuula kee ol ilaalee natti calaqqeessa bareedina kan kee onnee daadarkeessa naaf quba qabaadhu ati naaf ogeessa ulfina hawwii kee qalbii irra na keessa harkaa yeroo takkaa garaa na balleessa jaalalli kee hamtuun kaasee na teessisa haalaaf amala kee kennaa rabbii keessa jechoota mi'aawaa qalbii too rakkisa jiruuf jireenyi koo onnee tan ta'e keessa yaadni kee gabbaasee yaada na teessisa eega waliin kaane rabbiin nu milkeessa. Xaaliyaaniyaas abbaatu ifaarsa tan isaa dubbadhee wahiin tiyyadiisa. Barreessituun xalayaa sabboontuu sabaati tan nama sodaanne eega kaaliqaati. Sanyii filatamtuu sanyii mootiidhaati. Bashaasha intalaa madda gammachuuti. Dhugumaan si himaa dubra garii caalti. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Qopheessaan walaloo nuti nama lamaati. Anasi jaaniin leenca Oromooti. Samiiraa jedhamti abbaa feeta jaalti. Dhaabi qoosaa keetii deem karoo hojii. Kan itti barreeffamte Muddee 4tti. Bara 2003 mataa irratti.